Hello. Hiriyaan tubuuntu maal taatennaaf dawwala arti ganama kanaan. Hello. Nagaan sifaatoo boontu. Ameen nageenya faraar waaqayyoon dume keenya baay'ee. Dhugaa har'a maal sitti fakkaate? Har'a waan beeksisa wayii tokko argitan bakka galii na godhe. Baay'ee yeroon si bilbilu kootuun gala'us hin jedhu. Maqaa gara biyyaanatti naan jetta. Har'a hoo maal argatte? Beeksisa akkamitti laata? Kan gara biyyaa galuudhaaf akkatti si kakaase kun? Kara biyyaa. Maaliin innis waldaan haadha keenya qulqulleetti dubaroo maaramii hundeeffama isaa waggaa 5ffaa kabajaa. Innis immoo Finfinnee walakkaatti galma qulqulleetti Sillaasee addaraasha mana kiristaanaa Baalaa Walditti kabaja. Maal jedha? Eebba akka argattaniif waamamtanii jirtu jedha beeksisni. Anis maarree oduun biyya koo galee irratti argame yoo jedhe. Eebba akka argattaniif waamamtanii jirtanii jedha bar kiristaanota Itoophiyaa ta'an Ortodoksii ta'an. Hiriyaa toboontu. Kanaaf sagaleen kee akka duraanatti ta'uu dideenatti geeddarame. Waldaan haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii tajaajila kan kennu biyya keessatti qofaa miti. Gama onlaayiniitirree tajaajila adda addaa kennaa jira. Dhuguma moo? Gara onlaayiniitiinis moo? Mee akkamitti? Dhuguma jettaa? Hiriyaa toboontu. Sirriitti dhaggeeffadhu. Akkamitti jette? Waldaan haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii tajaajila kan kennaa jiru biyya keessatti bichaa miti. Gama onlaayiniitti sa'a 24 tajaajila gahaa kan kennaa jirudha. Keessattuu gama imootiin, gama WhatsAppitiin, gama Telegiraama, Feesbuukiitiin tajaajila kennaa kan jirudha. Kana malees waldaan haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii dameewwan garaagaraa of jalatti qaba. Dameewwan kunis immoo hojiiwwan gaarii kiristaanummaa sirriitti gadi fageenyaan hojjechaa kan jiranidha. Waldaa ijoollee dubaroo Maariyaamii waggaa tokkorraa kaasee yookaan immoo erga hundaa'ee jalqabee hojiiwwan gaarii kiristaanummaa sirriitti hojjechaa jira. Isaan keessaa gaafa ayyaanaa hiyyeessota nyaachisuudhaan, kan beelee beela baasuudhaan, kan daara'an daara baasuudhaan, akkasumas manneen amantaa kufe kaasuudhaan hojiiwwan gaarii kiristaanummaa hojjechaa jiru keessa sirriitti. Atis immoo gama imootiinis gama feesbuukiitiinis nutti dabalamtee nu waliin tajaajiluu ni dandeessa. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti gaafa 30 bara 2018 ji'a 8ffaa gaafa sanbataa yookaan immoo boru hundeeffama isaa waggaa 5ffaa gama imootiin sirriitti kabajama. Qophiiwwan afuuraa kan akka walaloo, kan akka baacoo, diraamaa, asoosama, oduu qophaa'ee jira. Atilleen immoo nu jidduutti argamtee eebba barakata qooddachuu ni dandeessa. Dirqama biyya maafan hin galle jettee gadduu sirra hin jiraatu. Kanaaf hundumti keessanuu si malees namni biroo kan jiru yoo ta'e hiriyoota kee guyyaa boruu gaafa sanbataa sa'aatii 3tti affeeruu ni dandeessa. Affeertetis guyyaa gaafa sanirraa kan hafe nu wajjin tajaajiluu ni dandeessa. Manni haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii hundumaaf banaadha. Guyyaa gaafa sanbataa hin hafin kootu kanaaf sitti dhagahamuu hin qabu. Kanaaf linkii waldichaa komantii jalqabaa jalatti waan isinii kaa'uuf enjoy gochuudhaan affeeramtanii jirtu. Akkasuma sagantaa fuula keenya hordofuu ni dandeessu. Gammachuu keenya akkoottan waliin qoddadhaa'ee isiniin jedha. Manni haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii iddoo qonnaa, iddoo aara galfiiti. Kanaaf koottaa'ee hin hafinaa'ee isiniin jetti manni haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii. Kanaaf viidiyoo kana like, copy link share gochuudhaan amantoota Ortodoksii Tawaahidoo sooshaal miidiyaa fayyadaman hundaaf akka biraan geessan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Galatooma.